Waaqo liigidduudhaa eenyu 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 kan si fakkaatu waaqo liigiddu. Yoo waami faarfachuu hin dandeenyu. Faarfachuu barbaadda. Faarfadhu ka maaltu si dhawu. Waaqo liigidduudhaa eenyu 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 kan si fakkaatu. Egaa liigiddu. Abdii koo abdii koo yeroo hundumaa. Haadhoo koo haadhoo koo haadhoo koo maaltu si argate maaltu si nyaate maaltu si reebe obboleessa koo maal taate haadhoo koo maaltu akkas godhe? Maaloo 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 haadhoo koo na dhiisi. Maaloo na dhiisi haadhoo koo. Maal haadhoo koo maal haadhoo koo kunoo asiiti saree qeeraatiin mormi ishee caafii isaa citee gad dhiise godhanii kan isaan lafa si kaa'an maaltu si argate? Wayya wayya wayya. Wanti yaadadhu. Iddoo wayii tokko dhaabadhee zayitii abbaa liitirii digdamaa tokko manaa qabaa jechuu koo duwwaa yaadadha. Isa booddee laa kunoo asumatti nuuf arge. Erga fuulli kees bade jireenyi keenyas badeera maqaa ta'eef fuula keessa baxabaxamaa na xinnoo ishee reebni dullaa dhaabbatee madaa isaatti daballee viidiyoo hojjennee gadhiisna uummata birrii walitti nu qaba. Yaada dinqi. Garuu seera bichaatti sana xinnoo asumatti. Rakkoon qabu maddii Waa mate natti bilbili. maddii ma keessa Gara kana. isa fayyaa kana xinnoo ishee aduudhaan qalla xinnoo ishee Rakkina hin qabu. Rakkina hin qabu. Mucaa sabaa bilis lamu. Miidhaa namni kun irra geemaa akkasitti hin teenyu. Tole akkasitti Eenyu? viidiyoo waraabna ishee. Tole rakkina hin qabu. Baay'ee. Sammuu kootti hin fayyadamanii mali. Fuula kee kana xinnoo ishee dullaa xinnoo fuudhee reebnaa itti daballaa sana booda uummati qabshii walitti nu qaba. Ani qaaliin keessan mucaan sabaa harka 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 mootummaa jedhu. Jedhi mootummoota Harka mootummoota gamtoomanitti akkasitti reebamee hospitaala dhaqaan jira amma. Kanaaf yoo dandeessan goofandii Goofan jimii. jedhamuti. Goofan jimii. Goofandimii Goofan jimii. Injiidha. haa ta'u. Goofan jimii. Goofandimii naa qopheessaati. Waan karaanchis. Kana achis immoo wanta jiru karaa hiriyaa koo So'amii Hoppii goofandimii banee achirraa na gargaartu. Kiraanchis waan qabadheetti xinnoo nama kana gidduu naanna'ee uummata kanatti nama siifadhu. Naa qopheessaa adaraa adaraa saba koos hin malee hin qabanii. Hin malee naa Waaqo konkolaataa na gurguruudhaaf tarree gashanii jiru. Lakki talaallii fudhachuuf tarree galanii jiru. Okay. Wayyo duddichi kan koo miti matichi kan koo miti halkan mooyyeetti naqee na tumaa bulee afaan koo natti addeessa eebicha muddeetti na naqee ijoolleen tokko nan nageessu jaarsi mana kanaa nan naga'u siyaa waraanu dibaariin siyaa waraanu siyaa waraanu. Erga matichi duddichi kan keessan hin taane abbaa isaatti hin barbaaddanii maal gootu kan namaa baattanii kanaaf of sin caccabsa. Baay'ee siyaa balleessu ija kootu nan taa'in iji koo lammata sin argin ijoollee seewana maalitti silaa immoo waa'ee dhukkubaa beektati. Sin fuudha yaantaloo hin dhufu millaashii. Abbaa keetu qaba jedhan kilaashii. Sin fuudhan sin fuudhan sin. Maaliif na gaafatta jettee na fuutaa? Moo anaan na seete juuntaa? Mucaa riyyaa kootii tokkotu abjuudhaan mana keessa deemaa bula. Rakkinuma isaadha kun. Beeka beekamaadha mana isaanii keessatti akka inni abjuudhaan mana kee deemaa bula. Halkan fa'aa sa'aatii sagalitti innaa mana keessatti arganii rafaadha dhanii beeku. So guyyaa tokko abjuu isaatiin maal godhaa diishii isa guddaa durii sana hojjechaa bula. As galagashaan dhufuu fi achi galagashaan dhufuu fi so dhumarratti rakkatee argate chaanaalitti. So achumatti dhee achumatti dheedhan mana keessa. Abjuu isaatiin egaa. Gaafa inni achumatti dhee hirribaa bira dhee ga'u sireen isaa gamatti hirkateera. Fireeshiin isaa gamanara. Se acabó. Eenyuudhati? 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 Ana ana saamidha. Maaloodhati? Maaloodhati? Hallelujah! Maaloodhati? Maaloodhati? Ati meenne balbala jala na dhaabdee si muuziqaa kee labalabdu. Eenyuudhati? Eenyuudhati?